ilmi namaa guyyaa uumamu bilisatee uumameem gaafa duus bilisatee du'a garuu waan nama gaddisiisu bilisatee hin jiraatum dhiibbaa qaamota adda addaa jalatti kufee iree ofii fedha isaatiin dabarsee kennam. Ireen kee fi filannoon kee murtoo kee keessa jiram. Filannoon ati beektees ta'e osoo hin beekin guyyaa guyyaan filattuuf murteessitu iree keetiif kee hangafummaa taphatum. Kanaafiyyuu qaamota adda addaatti iree kee dabarsiteen kenniini waan ta'uu feetu seeraan filadhum. Sanaa booda murtee jabaa kennii sanaa booda jireenya kee irratti bu'aa raajii argita. Waan arra taatee jirtuuf eenyullee hin komatiinim. Si madaalu si jajuu fi waa'ee kee sammuu ofii keessatti guddisanii ilaaluu akka hin taane bareeram. Sababni isaas ati yaada qofaa keessa jiraatanii fi kan xumuraa mitim ati yaadaan olim. Waa'ee miidhagina kee gaafa yaadu isan kanaan dura miidhagduu siin jedhen saalfadham. Kan amala keetii yoo yaadu ammoo seenaa warreen gaarii jedhamanii darbanii gararraan maqaa kee barbaadam. Kan si madaalu waan kamiinillee cina koo barbaade yoon dhabu kan hiriyyaan koo jaalalli jechattiin ibsan hin qabu jedhu sana yaadadheen of jajjabeessam. Jallattootaaf jechi gaarii ta'e duratti yoo argamillee kan kee ibsuuf jechi dhalootaa akka hin jirre garuu nan beekam. Abdiin falaasama gowwoonni amilee ofiif kennuuf falaasa hin jedhanii namoonni otoo dubbatanii siif jedheen falaasama kootti fufeem. Falaasamoota koo keessa abdiinan si eegam. Tarii utoon si eeguu dhugaan koo utoon bariin addunyaan kun yoo xumuramteef samiitti jannata qixa warreen jaalalaaf du'anitti yoo dhufte siifan himam. Jechoota ajaa'ibsiisoo Robert Mugabe guyyaa tokko haadha warraa isaa wajjin wal loluun dubbateem. Achitti haati manaa isaa baay'ee aartee uffata ishee boorsaatti gurrachuu eegalte. Mugabeen gochaa ishee kanatti ajaa'ibsiifame maaliif uffata kee walitti gurrachaa jirta ittiin jedhe. Isheenis kana booda si waliin jiraachuun nagee jira gara armee kootiin deema ittiin jette. Innis gara kutaa ciisicha isaa deemee uffata isaa walitti gurrachuu eegale. Yeroo kana argitu isheen ati yoo eessa deemuuf uffata kee gurratta ittiin jette. Mugabeenis gara haadha kootiin deema ittiin jedhe. Isheenis ijoollee eenyutti dhiistee deemta jette. Mugabeenis gara haadha isaanii adeeman jechuudhaan itti dubbate. Kanaafiyyuu jireenya keenya keessatti gochoowwan raawwannu itti yaadnee raawwannuun dhaamsa kooti. Sagaleen namummaa keessa koo jiru guyyaa guyyaadhaa waa'ee kanaa natti dubbatam. Lafa kana irraa qofaa kee yoo haftellee warreen cubbuu sitti hojjetan waliin galiinim. Addunyaan kun ija yoo sirraa libsattellee ati garuu kolfa kee arjoomii fi hin sodaatiinim. Sagalee dhugaa onnee keetii qofaatti amanim. Sagalichis ammoo akkana jedham. Hiriyyaan kee maatiin kee hundinuu yoo si dhiisaniyyuu yoo jiraattee fi yoo duuteefillee dhugaa qofaaf ragaa ba'im. Kan jiraachuus isa kana jedham. Addunyaa hoogganuurra of hoogganuutu cimaam. Of hoogganuun immoo of geggeessuudha. Miira sammuu gaarii malee miira sammuu gadhee guutamuun sammuu iddoo daldala yaada seexanaa gochuudha. Yaadni sammuu keenya amaa yoo ta'e karaa fi karoorri isaa seensa seexanaa banaadha. Yaadni keenya sammuu keenya booressaa yaada sammuu booraa calaluuf gingilchaan isaa ofitti deebi'uudha. Ofitti deebi'uun of ilaaluu fi of barbaaduudha. Namni of barbaade of argate yaada sammuu si'ataa qabaata. Callisuun koo jechaan dubbadhu dhabee mitiin dhugaa dubbadhee wanta ni dhabu yoo jiraate hiriyoota sobaan na marsanii jiran qofaadhaam. Kanaafiyyuu namoota akka laabaatti ganama na faarsanii galgala ganna buusanii bakka hin kennum. Sababni isaas saroota natti dutan hundumaatti dhakaa darbachaa yoon deeme galma koon geeniin afam. Anoon gala biyya koo yaadem rakkadhee baqadhees rakkadhee hollallaan samiidha samiin ni fagaataa gadi lallaan dacheen ni jabaataa. Haadhormaa gaafadhus fala namaan himtuu argadhees yoo nyaadhee dhabees agabuu koo mudhii koo hidhadhee himimmaan koo harcaasaa yaadaan sakaalamee gaabbiin quba nyaadhu lakkanoon galaa biyya koo naa wayyam. Ijoollummaa kootuun argee yeroo sana maal akka inni taasisee fi naaf taasiseetti ni man ture. Maal godha garuu tuutee badeegaa akkasan godha erganaaf hin danda'amne seenaadhaaf ol kaayee amminaaf gaarii isaa gingilcha adda baasee guduunfaa isaa hiikee ormaaf fira foo'ee ragaa utuu waamiin dhugaaf harka laadhee waan ijoollummaan koo naaf taasiseef na taasise dhala kottan himaa akka inni argattes yoo dhabees galata kee jedhee uumaa isaa galateeffatuufi.